Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya har'aa yeroo shoo kan jedhamu kan waggaa waggaadhaan eegdan qophii baay'ee jaallatanii har'a ayyaana qillee irratti isiniin dhufee jira. Baga ayyaana qilleetiin isiniin ga'e jecha qophii keenya kan itti fufnu ta'a. Ana qopheessuun kan isin wajjin turu ana qopheessaa yeroo sana saffaa fi gama ogummaa kaameraatiin immoo Maayitel kan isin wajjin turu ta'a. Amma qophii xumuraa keenyaatti nu wajjin tura isayyuu deeminaan isiniin jedhu. Qophii yeroo shoo keenya har'aa irratti keessummaa isin baay'ee jaallattan keessummaa jabaa tokko isin dhiyeessinee jirra. Baay'inaan kan isin hin beektanis koomeedii irratti yoo ta'u koomeediiwwan adda addaa irratti hojjeta. Keessummaa kana eenyudha laata kan jedhu kan wajjin ilaalu ta'a. Amma qophii xumuraa keenyaatti nu wajjin tura isiniin jedhu. Akkam jirtu? Nagoo. Mee maqaa keessanii daawwattoota beeksisa. Tola Abbabaa jedhama kan isin hojjettanu. Tursi jennee jalqabna. Cheers. Mee gara koomeediitti akkamitti dhufuu dandeessan? Duraan daa'imummaa kootitti koomeedii nan yaala nan jaalladha. Asuma yaalaa jiru amma gaafa muddadhu koomeedii. Waan yeroo koomeedii hojjettanii taaseewwan yookaan immoo wantoota adda addaa mudannoo adda addaan isin mudatan jiru? Amma ammatti hin jiru. Gaariidha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya keessummaa kana ni beektu baay'ee jaallattu. Ilkaan isaas kan buqqisaniidha koomeedii kanaaf jedhaniiti. Koomeedii kanaaf jedhanii jaalala koomeediidhaaf qaban agarsiisa. Ilkaan kana kan buqqisanii isaaf jedhanii namoota kofalchiisuu koomeedii irratti hojjetanii namoota bohaarsuudhaaf jedhanii ilkaan kana kan buqqisanidha. Egaa keessummaa keenya duraan immee otoo gara koomeediitti hin dhufini hojiin isin hojjechaa turtan maal ture? Hojiilaan hojjechaa ture doktariin ture. Doktarii turtan? Ogummaa baay'ee bareedaadha. Doktarummaa kanarraa akkamittiin gara koomeedii dhufuu dandeessan? Nan yaalaa jedheen jira. Osoo yaaluu isas nan yaala. Isas nan hojjedha. Doktaris nan hojjedha. Achi gosa natti toluu dhiisna. Baay'ee dhukkubsattanii? Egaa nagaa rabbiin isin fayyisa isiniin jenna. Koomeediin kun akkamiin hojiin koomeediin kun baay'ee namatti tola. Daawwattoonni akkamitti daawwachaa jiru kan jedhu. Daawwattoonni bareedaa naan jechaa jiru waggaa namatti garaagaraatti bareedaadha sirriitti hojjechaa nama kubbisiisaa. Mee koomeediiwwan kanaan dura hojjettan mata dureewwan egaa kan ETV irratti Itoophiyaa TV irratti illee kan Oromiyaa Itoophiyaa TV irratti kan mul'atu qophii hirkoo irratti kan hojjettan isinidha. Qophii sana irratti akkamitti dhuftan? Qophii sana irratti dura kan hojjechaa ture al tokko wajjin hojjetachi waan ture jedhanii achi nan hojjedhe. Gara fuulduratti koomeediiwwan mata duree akkamii haaraa fiduu dandeessu? Waan akkamiin fida jettaniiti daawwattootaaf himtu? Kan nama bohaarsu, kan nama bashannansiisuu fi kan irraa baratan isaan fida. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya daawwachaa jirtu. Qophii kana subscribe, commentii fi like godhaa isiniin jenna. Kana yoomiyyuu nu irraanfatina. Egaa sirba tokko isin bashannansiisnee sirba tokko isin affeerree walitti deebina. Amma qophii xumuraa keenyatti nu wajjin tura. Eessayyuu deebinaan isiniin jedha.
finiina babeeto ani kafuuba ganni sanana fini yoti yatate konna birana finiina babeeto yoti yatate konna birana fini anarama bokolo jala na babeeti anarama bokolo jala rufte ma bitti nagota garana babeeto rufte ma bitti nagota gara akkati kachi suya abebe tufana babeeto akkati kachi suya badane tufa garani rafate natigaste tufana babeeto garani rafate natigaste tufa akkati kachi suka jisenga batuna babeeto akkati kachi suka jisenga batu namni biya bae kokol benta batuna babeeto namni biya bae kokol benta batu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya walitti deemnee jirra. Sirba kanaan isin bashannansiisnee isin bohaarsuu walitti deemnee jirra. Ispoonsarri keenyas kan ta'u baankii hojii gamtaa Oromiyaa baay'ee galateeffannaa. Ispoonsarri keenya isaan kanadha, baay'ee galatoomaa isaaniin jenna. Amma qophii keenya gara goolabuutti deemaa jirra. Mee keessummaa keenya xumura irratti waan isin jettanii yoo jiraate qophii keenya goola. Jalqaba irratti ayyoon galateeffachuu barbaada. Hanga irratti nu ga'e isadha. Lammaffaa irratti immoo maatii koo, obboleessa koo, obboleettii koo, abbaa koo, haadha koo, maatii jedhamu hundumti isaanii maatii koo galateeffachuu barbaada. Itti aansuun immoo hiriyoota koo galateeffachuu barbaada. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin wanti dabaltanii yoo jiraate. Baga ayyaana qilleensa isin ga'e jedha. Nutis baga isiniin ga'e baga waliin geenye isiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya har'aa kana fakkaata. Qophiin kun egaa keessummaawwan bohaarsoo keessummaawwan gurguddoo ta'anii isin qopheessuu irratti beekama. Inni kunis waggaa waggaan ayyaana irratti kan qophaa'u qophii yeroo shoodha. Kanaafuu qophii kanaan kan isin wajjin ture ana qopheessaa yeroo sana saffaa fi gamoo gummaa kaameraan immoo Ayitel wajjin tureera. Egaa qophii keenya xumurree jirra waan ta'eef yeroo ayyaana nu eegaa ayyaanessa fuuldura keenya jiruufis qophii bareedaa isin dhiyeessina. Nu eegaa isinin jenna. Galatooma.